بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ردي بودان درسي تنيا كتابة تجويد إن شاء الله صلاة جرو وهي أقسام إدغامة ولنقلالو تره إدغام متقاربين في akkasuma mutajaaniseenii fi mutabaa'idiinii kaja'amu wal ilaalu jira. Osoodhaanii fi waa idghaam mutaqaaribeenii kan wal galuu dubbatu jirruutti dhaabne jechuudha. المتفق عليه من إدغام الحرفين المتقاربين kan wal gaxxamee dhufu jechuudha. Wal qunnamee dhufu waa'ee idghaam mutaqaaribeen irraa اللام الشمسية waa'ee laam shamsiyyaadhaati harfii 14 biratti jechuudha. وسيأتي بيانها في بحث لام التعريف kan ganaadha isinii dhufa jaa amma durallee barattanii turtan fakkaata. Baxthi yookaan ammoo fuula waa'ee barnoota laam taariifaa saffaa 251 irratti ganaa irra geessanii jaata qashumaa gad deemna. Afraffaa النون الساكنة والتنوين في حرف لم يروي waa'ee nuun saakinaatii fi nuun tanwiinaa as keessatti hin dubbatamnee jee. وسيأتي بيانها في بحثها ganaa isiniif ifa godhamuuf jiraata, isinii dhufuu jiraata, baxsii yookaan ammoo darsii safhaa 280 irratti ganaa ifa isinii ta'a jaa. المختلف فيه من إدغام الحرفين المتقاربين kan wal dhabu jechuu. Amma torbee dabre المتفق jennee baranne, waa'ee muttafaqiidha kan wal gaxxamu jenne. Arrammoo kam nuti barachuu deemnu waa'ee wal dhabuudhaati. Asitti maal jedha? إدغام الحرفين المتقاربين waa'een idgaam harfii lama walitti dhiyaattuu jechuu, makharijisiitii fi siftisiidha. موضع اتفق موضع اختلف jenna. Waa'ee ittifaqaa wal gaxxamuudha, wal galuu isaadhaa barannee turre. Har'a waa'ee ikhtilaafaa wal dhabuu isaadhaa jechuu san wal ilaallataa إن شاء الله yoo rabbi nu laaffise. يبحث عنه في علم القراءة isarraa baxsii godha yookaan amma ifa godha, ni iftoomsa ilmii tajwiida yookaan ammoo qiraatii keessatti jechuu lugaa. وذلك نحو إدغام الدال في الضاد daal idgaam godhuudha daad biratti jee akka kaan dhoysuudhaan jechuudha. فقد ضلته فقد ضل asitti qalqaltee mul'isuudha. فقد ضل فقد فقد ضل فقد ضل والتاء في الثاء كذبت ثمود كذبت ثمود كذبت ثمود jettu كذبت ثمود jettu. وحفص عن عاصم يظهر ذلك كله akka riwaayaa Xafsiitti Caasim irraa oguunii fi odeeffamu kun hundinuu izhaar tahaa jee. كذبت ثمود godhe كذبت فقد ضل فقد ضل فقد ضل akkana mul'isteet izhaar gootaa jee. الحرفان المتباعدان waa'ee mutaqaaribiinii المختلفii san laa xumurre, المتفقii illee xumurre. Yoo isin hin galin gaafii ni gaafachuu dandeessan. الحرفان المتباعدان idgaamni aqsaama meeqa qaba jenne? Aqsaama shan qaba jenne natti fakkaata. Idgaam mutamaasileyn, mutajaaniseyn, mutaqaaribeyn, afraffaa, sorry, mutabaa'idiin jechuun. Haala nan sukunaatiif nan tanwiinaati wajjin kalmatti as keessa wal dhadhawaa haala shan tahaa jechuu. الحرفان المتباعدان harfii lamaan gargar fagaatoo tahan jechuu. Sun maal godhatee fidate? Huma alharfaani almutabaacidaani fi almakhraj wassifaat. Harfii lamaan adda fagaatoo tahan makhrajattiis sifattiis, makhrajaanis walitti hin dhiyaatan, sifaanillee walitti hin dhiyaatan. Maal godhatee sun fidate? Man aamaneta. Nuuniin maali? Makhrajni isaa eeysa? Fiinxa arrabaatii fi aama gubbaa. Aamana guutu hamzaan laagaa moggaa jalaa yookaan jalqaba laagaadhaati jechuudha. Sifti isaaniitis walitti hin dhiyaatu. An'amta, amta, am, am. Miim kana fa fida. Mallattoo qalama diimaatti godhu kana si agarsiisu jira jechuudha. Amta kanneen fidate. Tashkuruun gotus tash shiin yu'minuun hamzaa asi sukuuna qabu kana sii fidee jechuun mutabaa'idiinidha jee. وحكمهما الإظهار في كل القراءة. Mallattooleen kun hundinuu kan amma agarsiisnu kun hundinuu kulli riwaayaa yookaan ammoo qiraatii keessatti idhaar tahaa jee. Faayida bu'aa barnoota as dabarsinee jechuu. Calaamatul idghaamil kaamil, mallattoon idghaam kaamilaa, idghaam guutuu, fi dabxil mushaf, barruu kitaabaa irratti jechuu, hiya tajriidul harfi al-awwal min as-sukuun ma'a tashdiid al-harfi at-taali nahwa jee. Wanni siin jiru alaamaan idghaam kaamilaa akka kitaaba irratti barreeffamee lafa kaayamee jirutti, hiya tajriidul harfi al-awwal, harfii duraa sun oofuudha, min as-sukuuni ma'a tashdiid, sukuunummaa saadhaa san irraa sukuunummaadhaa saa san oofuudha, ma'a tashdiidil harfi taali, harfii isa boodaan dhuftu sun jabeessuudhaa wajjin sukuunummaa isaadhaa harfii isa boodaan dhuftu suniif kennuudha jee. Fakkeenyaaf, yudrikumul mawt, yudrikukumul, yudriku kaaf duraa kana dubbattu, yudrikumul mawt, yudrik kaaf san ni jabeessita jechuudha, booda shaddaa gootee. Bimaa casaw wa kaanuu, bimaa casaw wa kaanuu, waaw ni jabeessitaa jechuudha. Irkam ma'ana, baa hin dubbanne. Irkam ma'ana waqur rabbi, waqur rabbi alam nakhluqkum, nakhluqkum assamaa. Misaalota isaa hunda sii fide. Amma asitti assamaa kaju kuni laamin as jalqaba irratti dhufe kuni silaa dubbifamuu qaba ture. Maal ta'e? Shamsiyyaadha. Shamsiyyaanis idghaama keessatti halakkaawamurraa jechuudha. Assamaa laam shamsiyyaa, shamsiyyaa jechuun idghaam gootee argamsiisuudha jechuudha. Akkas insha Allah Rabbi isinii haa laffisu. Isini guddata jee sodaadha. Jabaadhaadha, sirritti gallaalaa. Tole, waan isin hin galin yoo jiraate irraa gaafachuu ni dandeessan. Kanaaf barumsa irraa asitti isinii dhaaba insha Allah. Torbee barumsatti aanuun waa'ee idghaama naaqisaa bu'aa isaadhaa jechuu san waliin laalla insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.